achin gara kaaniin kaan dabeessa fakkeessee warri amma kai godhaa jiru kunni nama qabsoo kuni qabsoo miti amma. Nuti qabsoo Oromoo kara kamiinuu qabsaa'uudha qaba. Nam tokko fakkeenyaaf achi finnee tokko akkana fidurra yoo tokkummaa Oromoo irratti hojjanne bareedaadha. Bakka dogoggorri ammoo jiru ammoo sirreessaa yoo deemne irra gaariidha. Maaliif jennaan xilaanni ka barbaadu isuma kana. Wanni xilaanni barbaadu isuma kana. Fakkeenyaaf amma nam tokko dhufee waan tokko yoo jedhe nama san sirreessuu qabda malee nama sanii yoo deebii deebitee nama sanii waa jette bu'aa fiduu hin dandeessu. Isa kana diigumsa ta'uu hubachuun barbaachisaadha jalqabumaayyuu. Sinii galee lammaffarratti ammoo walqeequu walitti duuluu ebaluun kuni qabsaayaa sabaatii ebaluun kun qabsaayaa sabaatii miti ebaluun kuni gantuudhaa ebaluun kuni gantuu gaafa waan akkasii keessa seeni Oromoon diigamuu battanii kan. Nuti akkas jennee obbo Dhiyoo waa godhuu hin dandeenye jira. Waggaa afran kana keessatti obbo Dhiyoo arrabsaa turre homata akka godhuu hin dandeenye. Sinii gala. Kanaaf wanti jiru hundi fala barbaachifti. Isteeppiidhaan itti deemuu barbaachisaa qabsoo geggeeffamaa jira. Oromoon hundi namni waraana adda bilisummaa Oromoo jibbuun jiru namni jibbaa jiru sun jiru. Lammaffa irratti ammoo namni waraana adda bilisummaa Oromoo irraa qawwee hiikkanna jedhee sin jiru namni hiikkachiifna jedhee sin jiru. Osoo wanti kuni martiin dhufin yaada nam tokko tokko yaada dhuunfaa isaa ibsateef ebaluun kuni jabaa ebaluun kuni badaa ebaluun kuni maali jedhamee waan akkasii kaa'uun suni ani bilchinnallee xiqqoo hin hanqata jedhee fudhadha isa kanarratti. Maaliif jennaan fakkeenyaaf nam tokko hayyoota Oromoo keessaa yaada tokko yoo morme. Yaada nama sanii akkam godhee sirreessaa irra dalaguudha qaba moo yaada nama sanii faallessuu qaba. Kuni waan sirraa'uu qabuudha. Waan wal sirreessuu qabnuudha. Fakkeenyaaf qabsoo waraana adda bilisummaa Oromoo ni amanna itti nu martu. Laakiin amma namni har'a nurraa du'ee jira. Namni nurraa wareegame. Abiyyi waliin hin dubbannu jenna fakkeenyaaf. Mee waan kana waan amma namni tokko tokko jedhaa jiru jira beekaa. Hayyuu Oromoo keessaa namni gadi bahee Abiyyi wajjin dubbadhu jedha. Tayyib Abiyyi wajjin hin dubbattu. Abiyyiin qawwee qaba. Atis qawwee qabda. Jidduu keessaniin nama meeqa dhumuuf deema xuuba. Deebii kana maan kennine Tayyib? Abiyyi wajjin dubbattu innis wajjin dubbadhu jedhe. Atis qawwee qabda innis qawwee qaba. Jidduu kanatti namni nagayaa meeqa dhumaa jira. Hin dabalaa jechuu kanaafi marii jechuun waa mara dhaabuudhaaf jechuu. An hayyuu Oromoo ta'ee maritti kan amanne akka kiyyatti waan kana madaalamee sirraa'uu qabaadha. Mariin kun akkamitti geggeeffamaa waan biraati beekaa. Mariin kun marii akkamiiti? Akkamitti amanamummaan jiraataa waan biraati? Guutumaan guututti Abiyyi wajjin dubbannu, Abiyyi wajjin haasofnu yoo ka jennu taate. Xayyib akkam ta'uu edda duuba? Atillee taankii kee as dhaabe anis taankii kee achi dhaaba. Uummata gidduu kana dhumuuf itti gaafatamaan eenyuun? Eeshii warri nagaa hin barbaannu marii dhinuma hin barbaachisu jettan kanaan furmaata kaayaaka. Lubbuu nama badaa jirtu yoo akkas taate akkana godhaaka. Ilaalaa. Abiyyi wajjin dubbannu gaafa taate hundi isaa uummata keessaa bahee dirra irratti walaa gaxxamu. Abbaan namni nagayaa kan duune. Fakkeenyaaf akkasitti deemuu qaba namni inuma marii keessan galu jedhu bifa sanitti yoo deeme akka kiyyatti hin daddasne jedha. Maaliif jennaan har'a namni kenna maqaa baa'oo shaneet jedhuun ajjeefamaa jira. Mootummaa ijoollee waraana adda bilisummaa Oromoo illee munkin namni kun akkanaati mootummaaf basaaf ta'ee xoqqomaa kana kanaan nam tokko dhimma dhiibbaa walirra godha. Laakiin isa kanaaf itti gaafatamaan eenyuun hin dubbannu marii jettanii mariin hin barbaachisu jettanii Abiyyi wajjin dubbannu jettanii Abiyyiin qawwee qaba qawwee sitti achi garagalchee sitti taphata nama si jidduu kana wajjin dubbattu Tayyib lubbuun nama hagayoomaa dhumtuu fi mariin hin godhamu jetta wanti marii malee dhumu hin jiru abaddan hayyoonni Oromoo bakka kana of sirreessuu barbaachisa marii hin goonu abadan duunee banna Tayyib wal gaxxamaa ka'a baqqa achi bayaa meetatti. Maal ta'ere wanni biraan jiru ka kalas eega marii godhuun barbaadin haga lolaan wal fixxanii wal ashannaftanii tachi baya. Hin mari'annu hin dubbannu akkam hin dubbanne. Mariin dirqama barbaachisa. Namni osoo mariin dhaabne falli dhufu hin jiru yaaki addunyaan irra waan takkatti hubachuu waan isin qabdan lola amma geggeeffamaa jiru Awurooppaa keessatti. Warri dhoqqawwee walitti dhukaasaa jiru mee hayyoota keenya kana xiinxallaa Oromoo isinummaa rabbii keessanii jedha. Xiinxallaa mee lola Awurooppaatti deemaa jiru waraanni akka dhaabbatu namni naannoo san jiru uummanni nagayaa mana keessa jiru manaa akka bahu lola dhaabanii eega uummanni bahee wal lolaa jirti addunyaan. Amma akkana godhaa jira uummanni kun. Abiyyiin kana godhaa jira. Tigraay kana godhaa jira. Hin godhamne kana godhaa ishi nuti araaraan dubban jawaarri isaa callisu hin dubbatiin jawaar araara dhiisi. Kalas waan gootan
Abiyyiif Dabratsoonis waraanatti deebina hin barbaannu araarri eega jedhame falata kakaaya. Falli tokkochi isin keettan namni naannoo waraanni itti gaggeeffamu keessa jiru haa ba'u. Bakka isteeppiin itti deemnaa mire lola geggeessina jedhame hin mari'annu jettan marriin hin barbaachisu eega jette dubbii gabaabdu. Namni bakka lolli itti gaggeeffamaa jiru keessa jiru haa ba'u. Walitti xamadaa meeshaa keessan. Waan dhufu laallamee Hacaaluu hundu dhuga. Abdu Jabbaar du'e dhuga. Oromoon kumaatama dhume. Ka hafeetu itti dabalamuuf deema ka hafe akka ittiin dabalamne lolli haa dhaabbatu jechaa jira Jawaar. Lakki dhaabbachuun qabu inumaa waa'ee araaraa kaasuun sirrii miti. No! Araarri dirqama kaafamuudha qaba. Inni akkamiin kaafamne yoo san taate ammoo mootummaan Itoophiyaa illee carraa kana godhuu qaba. Nuti waraana geggeessuu deemna ummanni magaalaa kana keessa jirtan gadhiisaa bayaa. Waraanni adda bilisummaa Oromootis waraanni Tigraayis meeshaa isaa xamadee Abiyyiilleen xamadee ummanni nagayaa akka jidduu kanatti hin dhumne. Kana addunyaanis ummanni keenna sama booda kana gaafanna. Eega hayyoonni keenna lakkii mariin hin jiru yoo jettan nuti carraan takka ittiin gaafannu isii tana. Waraana adda bilisummaa Oromoo ijoolleen sun bar ilmaan keenna bar. Ustaaz Kamaal Heeboo bar ilma keenna bar. Nu biraa ka'ee Finfinnee keessaa ka'ee qabsootti seene bar. Nu mucaa san akka du'uun barbaannu. Abiyyiin amma tasgabbaa'ee furmaata fida yoo ka jedhu taate tasgabbiidhaan yoo kawaa dhufan taate akka tasgabbiidhaan wanti marti xumuramu barbaanna. Indee xayyib akkamitti lolli hin dhaabbatu mariin hin godhamu. Abiyyii wajji mariin hin gootu. Xayyib akkamitti dubbii fixuu deemtan duuba. Ani na ajaa'iba. Mariin dirqama. Mariin alatti lolli kamuu isa dhumaa irratti marii dhabu hin jiru. Waan takkatti hubadha. Nuti karaa isin jalaa hin gorra. Quba qabaadha laallaa. Har'a nuti gantoota nu fakkeessaa jirtan. Isin qabsaayaa taatan waa takka waadaa walii haasen. Lubbuu nama dhumaa jirtuuf fala barbaada. Iddoo waraanni itti gaggeeffamaa jiru mootummaa fi loltuu jidduutti godhamaa jiru fala kaayaa qaba. Guyyaa walii beellama bootaan haa godhamu waraanni walitti haa xamadu ummanni nagaa jidduu kana haa ba'u guyyaa haga gana waraana gaggeeffama guyyaa kana jidduutti gidduu kana ummanni haa ba'u. Lubbuu uummata miskiinaa meeqa dhumaa jira. Kana keessatti waraana kanatti jechuun yoo kana godhuu baatte hayyuu Oromooti si kabanya dhuga hayyuudha qabsoofne kaleessa laakiin araara diduun ani kanan fudhadhuwan Abiyyiin nuun araaraman jenne bara. Bara Oromoo Abiyyiin araara barbaadan jenne bara. Hin jenne Oromoon Abiyyiin araara barbaadan jenne Abiyyiin jecha Jawaar dubbateef ajannaan kuni marti ka'eera. Jawaar ammoo lolli haa lolfsamuu lolli akka hin dhaabanne jechuu qaba. Kunillee fala anuuyyuu kaayee Jawaar itti achiin tarru. Lolli hin dhaabatu jettaniimi qopheessaa taankii keessan. Madfii keessan qopheessa. Xayyaara keessan qopheessa. Lokoptorii keessan qopheessa. Baasaa uummata magaalaa san keessa jiru. Walitti xamada. Torbee takka walii kennitanii ji'a tokko walii kennitanii ji'a lama walii kennitanii wal shaka shaka. Bakka nu keessaa galle itti fufa. Itti ijoolleen tun bar sibiila ilma namaati bar ijoolleen har'aasii waraana adda bilisummaa Oromoo lolli akka hin dhaabanne isin jettantu qeerroof qarreedhaa bar. Nuti waraana adda bilisummaa Oromoo aduu fi miti ka jechaa jirru. Oppodiyoon ijoollee sanatti hin dhukaasin jechaa ni jirranu. Ijoollee sanatti hin dhukaasin ijoolleen tun ilmaan teessani. Ilmaan teessanitti maa dhukaaftan jennee gaafachaa jirranu. Isin ammoo lolli takka hin dhaabatu inumaayyuu Abiyyii wajjin dubbannu Rabbii kiyya. Hin dubbattu. Dhaqii gaxxame ati. Hin dubbattu Abiyyii wajjin. Gabaa gali biyya kaasir deemteetiniini akka nuti hayyoota keenya jibbinee fakkeessitanii dubbattan hundi isan gala Abiyyii wajjin lola seena. Meeshaa waraanaa keessan as lallabsiisa haqa qabdan matiif taanke keessan asseeyyoo itti duuta. Wanni dansii miti bar. Ijoolleen bosona jirtu suni jiraachuu barbaaddii bar teennaa feesbuuka irra teennee lakki nageenni tokko Abiyyii wajji godhamu hin jiru. Akkamitti Abiyyii san achii fuudhuuf mariin hin barbaachisaa bar. Taqlaayi ministar Abiyyii Ahmed bakka sanii siquuf bar dubbachuu barbaachisaa bar. Ayyaa haqiiqiyyaa maaluma taana rabbii kiyya. Maaliif hallummaan Oromoo jedhaa baran. Tokko tokko ani siyaasa beeka waggaa 15-16 irra ture naan ja'a. Maal godha garuu fuudheeti. Hayyoota Oromoo keessaa maal godha beeyta? Sabboonaa sabaa ja'an fidee barfoto fideeraa as kaayee quccuqqoree yaa qabsaa yaa sabaa ja'an. Maal beeka beeyta? Inni kuni lola labse ka. Shuuf inni lola labse kun qabsaa yaa sabaa ta'e. Noo Oromoon lachuu du'uun qabdu. Nuti ijoollee waraana adda bilisummaa Oromootii fi poolisii Oromiyaa jidduu walitti dhukaafamu wallaa hin ayyamnu. Nama biraatii miti ammarroo beekuu baadhu Ustaaz Kamaal Heeboo ni beeka. Du'a isaati ittiin gammadu itti gadda malee. Maaliif jennaan lola dhaabuun mari'achuun salphinaa miti. Qawwee hiikkadhaa jedhamee jira. Yaa hayyoota keenya kun dubbatame hin dubbatamne. Marii jechuun ammoo
furmaata maalif ujoollee waraanaa dabarsummaa oromoo bilisummaa oromootiif lolti du'aaf lolaa hin jirtu ijoolleen tun takka jedha lammaffa irratti abiyyiin ahmadiin mari'adha yoo ka jedhu taate mariin hin barbaachifte akkamitti barbaachifte waraanni adda bilisummaa oromoo illee mariin akkanan nu barbaachisa sharxii kaayata sharxii akkamii kaayata beetanii qaamni sadaffaan nu jidduutti argamuu qaba nu abiyyi ahmadiin amannu asayyo baxaan baxaan xuru ila agartee dubbii bareeddu qaamni sadaffaan nu jidduutti argamuu qaba nuti muummicha ministeera abiyyi ahmadirraa abdii hin qabnu kaleessallee nu sobe ammallee nu sobo waan danda'uuf abiyyi hin amannu qaamni sadaffaan nu jidduutti argamu nuti hin dubbanna osoo qawwee keenya lafan kaayin osoo meeshaa keenya lafan kaayin yooma sanuyyuu marroon miti kata'ee dubbatu marroon nama bakka buufatee haasa'a malee marroon amanee abiyyi wajjin jaarsummaan ta'u walga'iin kunu finfinnee keessatti hin godhamu mariin kuni finfinnee keessatti hin ta'u dabra tsiyoonis abiyyiin amanu marroonis abiyyiin amanu kanaaf hundi isaanii nama bakka buufatan har'a waraana addunyaarra geggeeffamaa jiru hundi isaanii nama bakka buufatanii dheengadda gaafa turkitti jaarsummaan ta'ame nama qaama biraattuu bakka bu'ee jaarsummaan ta'e kuni kan nuti jechaa jirru suma kana yoo waan marroon. Lafa kaa'e sharxii qaba jiran araaratti gaafa seenan sharxiin jira sharxiin jiru ani kana barbaada mariin kun akkanatti akka gaggeeffamu barbaada mootummaa kanarraa amantii hin qabu kanaafuu mootummaa kanarraa amantii hin qabneef sharxii kaayadhe kunu sharxiin ta'e maali kana nu haa guutu mootummaan kuni maali beeyta amma hidhannoo hiikkadhuu qawwee kee lafa kaa'e itti hin seenne bar bakka sanitti sharxii kaayata martisa marroon maal godha nama tokko bakka buufata. Dabra tsiyoonis nama tokko bakka buufata maal jedha ani kan akkana barbaadaa mootummaa kana wajjiin baradha waan akkanaa ulaagaa yoo guute marii inni jedhe jaarsummaa keessanii seenaa kunoo barreesse osoo qawwee isaanii hiikkatiin osoo waan takka waa'ee hidhannoo hiikkachuu keessan galle hin jiru hidhannoo hiikkachuun beekaa ka jedhamaa jiru lola dhaabaadha waliin mari'achuudha akka addunyaatti tumee isin abarsiifnu yoo waa barachuu dadhabdan jiran akkamitti siyaasa waggaa 1000 xiinxallineettanii tun isinii galuu dhabde lolan dhaabiin jechuun ammoo maal jechuudha. Gaafa abiyyii fi marroo jidduutti nageenya akka hin buune dabra tsiyoonii fi abiyyii jidduutti nageenya akka hin buune jedhanii filaanii kana kaayan kana uummata nagayaa du'aa jiruuf falakaa ulleen akkasuma barbaachisaa bara. Mootummaan Tigraayis kana murteessuu qaba. Lakki lolan dhaabu abiyyii wajjii yoo ka jedhu taate uummata Tigraayii fala barbaadu qaba. Lubbuu uummata miskiinaa dirooniin ta'e kallattii kamiinuu itti dhufu falakaa ufii qaba. Yookaan akka biyya addunyaa goote uummata nagayaa baasanii waraanni lamaan wal gaxxamuudha. Ana amma booda lubbuu uummata miskiinaa qofaaf dubbadha. Duulli biraatu wanni jawaar irratti duulli banamuuf takka hin jiru jawaar maslahaadha jedhe lola labsuun qabu jawaar abadan hin ta'u jedhe har'as taanaan boru yoo barbaachise hin mari'anna yoo jedhame mariin godhame nageenni bu'e asayyo yoo nageenni bu'u baate jawaar zim shat yur maawus afaan isaa qabate fixe wanni jawaariin gantuu gootanii ebaluun kun qabsaayaa kiyya jettee fiddee quci gootee na bira dhaabduuf hin jiru hundi isaanii anaaf hayyuudha sini gala hundi isaanii anaaf hayyuudha warri isin har'a. Nurraa achi baastanii jawaariin badaa fakkeessuu deemtan san hundi isii anaaf hayyuudha. Ani hayyoota keenya hundaa ni kabaja. Garuu lolan dhaabnuun mari'annuun ana bira dogoggora. Hin fudhadhu. Lola dhaabuudhaaf falli barbaachisaa fala barbaachisa. Sharxiin barbaachisaa sharxiin barbaachisa. Marroon abiyyi amanaa hin amanu. Kanaafu qaama sadaffaa na barbaachisa oo jedhe qaama sadaffaa kaata waraanni adda bilisummaa Oromoo. Nama bakka buusee erga tamarroon dhaqee abiyyii wajjiin dubbata kanallee maammadaallee jiru cal jennee tuma dubbannee waanuma jaarsummaa jedhameef akkamit jedhameef dubbachuu miti jiran yoo jaarsummaan kuni fu'aa qabaate bu'aa akkamitti jaarsummaan kunu akkamitti yaa rabbii kiyyaa maaluma rabbi maaluma taana akkamumatti ummatuma keenna kana amansiisuu dandeenye abboo itti dhugaa meeqo. Jarana tasgabbaa'a nuti hayyoota keenya takka maqaa isaanii hin dhoyne Dr. Tsaggaayee Araarsaa hin kabajnan jaalanna jawaarii sagalee hin taane hin jenne nu jarana hin jenne akkas jawaarii hin iyyine hin jenne maaliif akkana taatan isin fuutanii akka waan uummanni Dr. Tsaggaayee Araarsaa badii wayii irra kaa'ee Dr. Tsaggaayee Araarsaa waan barreeffama san barreesse kuni maaliif kun ta'a waan akkasii jedhanii waa dubbachuu nama jiru garuu Oromoodhaa sagalee hin taane hayyuu Oromoo jawaarii hin dubbanne eenyutu kana dubbate. Ammoo sabboona qabsaayaa kennaa miti jennee ni beeyna hayyuu oromootii miti jennee ni beeyna akkanaa dubbiin baqqaa fuute sun siif sabboonaadha kaan fidde kaan garana darbite jarana gaafa duulli kamaal galchuu irratti banamu nuti egeree oromootiif jennee isin wajjiin kamaal irratti duulle jawaariin ammoo ayyamni hin jiru adabadha hin dogoggorina hin jeeru jawaar maammadii irratti ayyamni jawaar ammoo badiis hin qabu.
Sigale Habibi. General Kamal Galchu yero itti duultu ijoolleen ilmaan sikkoomando ummanni Oromoo guutuun Oromummaa jabeeffannaafi namaa gadii miti namni sun. Har'a Jawaariin nutti dhuftanii. Akkasiimi maal balleesse Tayyib Jawaar? Maal balleesse mee himaa kaa Jawaar maal balleesse? Jawaar Muhammayyoo dhufee mootummaanis lola dhaabuu qaba ka achiin lolaa jiru sunis lola dhaabuu qaba jedhe yakka. Yakkami yakka yoo taate Ingiliizii fi Awustiraaliyaa Awurooppaa Ameerikaa teettee zarraaf hin jedhin. Lolan dhaabduu miidhaqii Abiyyi wajji gaxxame. Lubbuun teellee tama jara bosona jirtu sani. An ammoo gara kiyya lolli yoo dhaabate natti tola. Saniin gara kaanitti dhukaasan dhaabnu Abiyyi wajjin mari'annu. Dhukaasa dhaabuun kaarratti kamiifuu furmaata. Isin waraana adda bilisummaa Oromoo kana maal seetan sila? Ilma namaati bara ijoolleentu. Tama akkanaaf siiti bara sibiilaa miti bara. Wallaahi sibiilaa miti. Jiraachuu fi saba kana bilisa baasuu bosona seente ijoolleentu. Marroo dirriba Oromoo bilisummaa bosona jira malee lubbuu isaa jibbeetii miti. Ati garuu marroodhaaf du'aa hoo'aa jirta jechuudha kaarraa nagaa hin barbaadu jettu kuni. Yoo mootummaan kun irra tasgabbaa'ee qaamni sadaffaan argame osoo waa'ee hidhannoo hiikkadhaa maalitti hin seenin furmaata dubbiin kan argatu taate nuti jabaan keenya kamuu akka jiraatu barbaadu. Isa kanaan alatti wanti isin irra godhaa jirtan kammaan kaleessa dalaynee dogoggora nu fakkeessaa jira jechuudha. Namni Jawaaritti duulu hawwantummaan kaleessa godheeyyuu dogoggora godhee jedheef gaafachaa jira amma. Ilaali Oromoo wallaahi billaahi dhugaa isinitti himaan. Duulli Jawaar Muhammad irratti amma baname. Kammaan kana dura dalaynee na dogoggoraadha. Adaa dubbiin dubbii qabsootii miti. Ohoo wallaahi amma kanatti seenaa. Agartanii dubbi wanti waan qabsootii miti adaa. Kana sammuun kiyya kanuma nama raammaruu jammani. Maaliif? Jawaar irraa badiin agarre. Ka kanaan duraayyuu namoota tokko tokko duullee adaa hin dogoggorre jechuu jalqabaa jira. Hayyoota keenya kamuu ni kabanya. Garuu bakka araarri hin jiru. Lola zalaaqii deemna jennetti lola zalaaqii deemutti ammoo nama jidduu kanatti miidhamu hubachuu illee barbaachisaadha. Lolli yoo dhaabate bareeda. Oromoon akka Oromootii tokkummaadhaan dhaabatee mootummaa kanaan yoo lole loluu qabu. Bakka san hin taanetti nageenyi bu'uudhaaf mariin haa godhamu yoo kan dhufu taate mariin hin godhamu ka jedhu kana ammoo ani kana keessa hin jiru. Waraanni Adda Bilisummaa Oromoo hidhannoo isaa akkanii kanneen barbaadan. Laakiin ammoo marii godhee marii karaa furmaataatiin osoo lubbuun isaaniillee wareegamin akkasitti waan barbaadan akka isaan argatanin fedha. Maaliif jennaan ijoolleen tun ijoollee teenna. Qeerroo fi qarree kaleessa wayyaanee dura dhaabbattee wareegama kafalteedha. Isa kana osoo badaallee bareeda. Laakiin wallaahi billaahi dhugaa isinitti himaa. Wanti amma Jawaar irra godhamaa jiru yaa asaazinaal. Jawaar jecha takkatti dubbate. Lolli dhaabbachuu qabaa qofa dubbate. Ebaluun kun qawwee haa hiikkatu, ebaluun kun qawwee haa hiikkatu ni haye. Afaan isaati wanti takka hin baane. Lolli haa dhaabbatu jechuun maaliif isin gammachiisuu dhabe yaa uummata keenya? Waan kana Abiyyitu jedhe? Hin jenne Abiyyiin. Jawaartu yaada isaa kaaye. Mootummaan hin fudhataa, Tigraay hin fudhataa, waraanni Adda Bilisummaa Oromoo hin fudhataa hin beeku. Garuu warri har'a duula banee hayyoota Oromoo kaleessa qabsoo kana keessatti warra kaleessa hidhaa ture Oromoodha sagalee ta'eta. Kaan asiin qabsaayaa fakkeessanii, kaan asiin badaa fakkeessanii wayita isaan nutti dhiyaasan hedduu na gaddisiisan. Nuti hayyuu Oromoo takkaayyuu hayyuu miti jenneen hin beeknu. Namoota amma isaan fidanii Facebook irra footoo isaanii oofan kana takkaawaa jenneen hin beeknu. Bakka dogoggorri jirutti bakka kanatti dogoggorri hin jiraa. Mariin sunuu yoo ta'u taate akkuma isiniin jedhe mariin kan geggeeffamu seera qaba ulaagaa qaba. Nam tokko tokko akka itti yaadu yoo hubadhu maali beektanii? Marii yoo godhame marroon dhufuma isaatii dhaqee Abiyyi wajjin taa'a kan itti fakkaatu illee jira. Ani akkasitti hin fudhadhu. Marroon qaama bakka buufatu qaba qaama bakka isaa bu'ee mari'atu jira. Har'allee taanaan namni hojii marroo oofsisu biyya alaatii fi biyya keessaa illee bar nama qaba bakka buufate. Amma Odaa Tarbii Najaat Hamzaa dubbii himtuu fi wal qunnamtii biyya alaati. Biyya keessaa illee akkasuma nama bakka buufate mootummaa wajjin nama dubbatu godhachuu danda'a marroon. Isin ammoo ni haayi mootummaa wajjin dubbachuun qabu yoo jettan kana ijoollee bosona jirtu tanaafuu yaadne jechuu barisi. Qabsoo Oromoo illee ammoo ijoolleen kun qophaa isaaniititti Finfinnee zallaqii yoo ka jettaniin taate Finfinnee zallaquudhaaf
wareegama guddaa isaan gaafata. Yookaan zallaquu danda'an yookaan zallaquu hin danda'an. Kanumaayyuu maslaha Oromootiif wal mari'achuu barbaachisa. Kun tasuman ta'uu du'a Hacaaluu akka godhuudha nuti du'a Hacaaluu hin daganne. Garuu du'a Hacaaluu akka amma jennu kanatti deebi argachuu hin dandeenye. Isinii gala Oromoo nama hedduu dhume kana hundaa irraanfanneetii miti. Lolli yoo dhaabbachuu baate ammoo kajaalannu kabiraallee ittuma dabalamaa beeka. Ilala hiikkaa waraanaa isuma kana. Lolli yoo dhaabatuu baate kan jalaa hafes kabiraallee itti dabalamee du'uu danda'a jechuudha. Yoo lolli dhaabate hoo kakaleessa du'e san gaafa tasgabbiin dhufe gaafachuu waan ta'u hundaa sirreessuuf seenta jechuudha. Laakiin ammoo nuti Hacaaluun nurraa du'ee haga waan Hacaaluun nurraa du'ee san argannutti diqqomallee hin dubbannu yoo taate kabiraallee itti dabalaa yoo deemne malee ani waan bu'aa fi duunatti hin fakkaatu kun yaada dhuunfaa kiyyaati. Garuu isa marii irratti yaada furmaata waliin dubbatanii fala fiduu jedhu kana ani kanan fudhadha. Isa kana waraanni adda bilisummaa Oromoo yoo akka tasaa mootummaan kun lashedhe Tigraayis kan lashedhu taate nageenni yoo bu'e filatamaadha jedhee fudhadhaan. Isa kana irratti ammoo anaallee miti siillee miti kan murteessu. Maaltu murteessa? Ajajaa waraana adda bilisummaa Oromoo marrutu murteessa. Gaafa marroon Abiyyi wajjin dubbadhaa. Si waliin dubbadhuufaan ammoo sharxiin kiyya kana jedhee kaayate achi booda dubbiin itti seenama. Har'a waa'een jaarsummaallee hin jalqabamne. Garuu yaanni kuni ta'uu qabaa jedhee waan Jawaar kaase kana irratti hayyoota Oromoo irraa dura dhaabbannaan garaagaraa waan dhufeef isa kana irratti falli barbaadamuu qabaadha. Ani kan jechaa jiru. Inni biraa ammoo akka nuti hayyoota kana jaalannee akka nuti jara kana jibbinuu isin malee namni Oromoo qabsaa hin jiru kasee jira garii. Sinii galaami jira. Isa malee qabsaayaan Oromoo hin jiru kan itti fakkaatu jira. Jawaarii kana waan inni Oromoodhaan dalage yoo isinitti himne kitaaba 3-4 barreessuu dandeenya. Sinii galee jira. Kana irraanfachuun qabdan. Kanaafuyyuu kaleessallee namoota isin jaalattan itti isin duulchifnee uummata keessaa baafnee ganne har'allee namoota isin jaalattan itti duullee gannaa yoo yaaddan taate sun hin jirtu. Dharaanis ammoo milkaa'uu dandeessa. Namni Oromoo ta'e hundu maslahaa walii akeekaa karaa qabachaa deemuu barbaachisa. Isa kana ta'uu baannaan wanti godhamaa jiru hin fokkataallee hedduu. An namoota tokko tokko. Nama fayyaa hin qabne na fakkaata. Nam tokko tokko waan fayyaa qabuuf si agaru namni sun dhugumatti fayyaa hin qabu dhukkubsata. Nama dhukkubsata jira. Kanaaf rabbi si naa fayyisu. Kitaaba dhibba hangana. Wallaa dhibba tokko barreessuun hin danda'amu. Dhibba tokkoo iyyuu hin caala malee. Kanaafi tasgabbaayaa nuti hayyoo Oromoo kamuu ni kabajna. Yoo ammoo dogoggorri wayii kan jiraatu taate hayyoonni keenya bakka kanatti dogoggora jira waan kana sirreessuu yaala. Mari'achuun rakkoo hin qabu. Isinii gala. Furmaanni rakkoo hin qabu. Nama maraata adda baafannee jirra. Dhugaa isinitti himan nama maraata jira feesbuuka kana gubbaa maraatama dhugaa kaachi cite qacalatti jedhe kan waa takka hin beekne. Dhufeetumaan ani wobooda jedheetuma hima dannasu maalitti beeka waa'ee wobootu hin beeku bara. Maraata duwwaa akkanaa kana jala yaa Oromoo nama fayyaa hin qabne jala yaa dhuguma isinitti himan namni fayyaa qabu nagaya hin jibbu bara. Nagaya jechuun waa maraafuu furmaata bara misoomaaf guddinaaf lubbuu keetiin jiraachuufis. Ijoolleen bosona jiranis nagaanii barbaadanii bara. Akkuma kunoolee gammachuu ayyaana maal jedhu? Marroo caalaa namni nagaa jaalatu hin jiru jedhu. Kolonel gammachuu ayyaanaa kun har'a rabbiin isallee mana hidhaatii baaseemi. Marroo caalaa namni nagaa jaalatu hin jiru jedhu. Isinii galaa dubbiin isi matana. Hin jiru namni marroo caalaa nagaa jaalatu. Isin ammoo teessanii biyya alaa teettanii ani wobooda. Kasii du'u achii nama biraati. Tasgabbii naa dhufuu yoo mootummaa nuuka isheedhaaf hin jedhu ishee dhuun beekamu ati ammoo jaraan du'i jettan dhaqiitiin nuufi keetii qabsaayi. Hin ashoofinaa lubbuu namaatiin. Wallaahi dhugaa isinitti himaan. Ijoolleen bosona jiran osoo tasgabbiin dhufee waraanni dhaabatee hin barbaadanii bara. Maaliif gaafii qaban san seeraan dhiyeeffatanii deebii argatanii jennaan wanni lolaniif takka hin jiru. Isinii galee bar dubbiin kanuma bara.
isaan lubbuu fi qabsiisanii lolaa jiran. Inni ammoo Facebook irra bahee Oromoo tokkummaa Oromoo diiguu deema. Inni kun ammoo as ta'e inuma wanni jaarsummaa jedhu hin jiru. Akkas taanaan kan uummata nagayaa dhumuufis fala kaayaa. Wallaahi dhugaa asirritti baana. Warri inumaayyuu hin dubbannu jettan nama du'aa jiru fala barbaada. Isinii galee Habiibi. Lubbuu namaa badaa jirtu fala barbaadu illee barbaachisaadha. Kanaaf akkasitti akka yaannu barbaachisaadha. Waraana dabarsummaa Oromoo. Oromoo bilisa baasuuf qabsa. Uummata Oromoo osoo hin miidhamin osoo rakkoon uummata keenyarra hin ga'in osoo waan barbaadu argate ammoo tasgabbiidha. Saniif ammoo falli ijaarsa jira. Nuti har'a fakkeenyaaf namni nurraa du'e nama kana nurraa du'e Abiyyi achi dhabamsiifnu malee marii takkan goonu araara takkatti hin seennu yoo jenne Abiyyi kan achi dhaba godhuuf lubbuu nama meeqa galaafanna beeytani? Kanallee itti yaadamee jiran. Abiyyi achi korkaa goonee achi taa'uudhaaf lubbuu nama meeqaattuu baduu danda'a yoo hubannellee baay'ee baay'ee gaariidha. Namni nurraan duunee miti kumaatamaan du'e namni Oromiyaa keessaa. Laakiin akka isin jettan kanatti kabiraattu itti dabalama malee furmaan hin argamuudha nama yaadni kiyya walumaa galatti. Carraan nagaya buusuu argamnaan baxaamitti irra caalatti filatamaadha jedhee amanaan. Ijoolleen bosona jiranis ilma namaa ta'uu hin dagatina. Isaanis akkuma keenya kana lubbuun isaanii warqiidha. Nuti sooshaal miidiyaa irra teennee harakaatii waan hin taane asoofnaami. Isaan ammoo lubbuu isaanii takkatti qaban qabsiisanii saba kana bilisa baasuudhaaf guyyaa tokko uummata kana rakkoo jalaa baasuudhaaf dhukaasa oofaa jiran. Yoo akka tasaa ta'ee mootummaan kun tasgabbaa'ee dhagahee kan waraana kana dhaabu taate irra filatamaa dubbiiti jechuudha. Irra filatamaa dubbiiti. Gabaasa guyyaarraa OMN hin gabaasu. Gabaasa guyyaarraa miidiyaan garaagaraa gabaasu. Dhagaa jirra. Maqaa abbaa oshaneetiin namni kanaa wareegame. Daa'imni akkanaa wareegame daa'umni kunummaa nuun tasgabbaa yaa bara. Lola dhaabuu jechuun waan biraatii miti. Isuma kanaafuu furmaata jechuudha. Kanaaf waraanaan zallaqanii waan barbaadan argachuun akka hin danda'amnellee barbaachisaadha. Garuu carraan nagaya buusuu wayyoo argame carraa sanii fayyadamuun barbaachisaadha. Ani kun yaada kooti. Isin yoo fudhachuu baattan nagayatti. Ani waan biraan waan jedhu hin qabu garuu waan natti fakkaate hundaan dubbadha. Isa ammoo hayyuu Oromoo adda babbaasuu kana ani hunduu naa qixa beeka. Jawaariin hayyuu kiyya hin kabaja. Doktor Tsaggaayee ni kabaja. Yaada isaanii bakka naa ta'e ittiin fudhadha bakka naan ta'in ittiin fudhadhu. Isuma kana gaafa Jawaar dhufee marroodhaan waraanaa dabarsummaa Oromootiin qawwee hiikkadha ka jedhu taate hin mormaanis qawwee hiikkachuun hin barbaachisu jedha. Garuu Jawaariin arrabsu. Isinii gala qawwee hiikkadhuun gaafa dhufte maaliif qawwee hiikkadhu jettaa hin jedha. Kuni ammoo waan jedhamuu qabuudhaalle. Sanuyyuu ammoo Jawaar godhuu hin danda'u. Waraanni adda bilisummaa Oromoo har'a sadarkaa itti Jawaar ol ka'ee qawwee hiikkadhu jedhu sanirra hin jiru. Hin jiru sadarkaa sanirra. Waraana guddaadha kuni. Waraana guddaa kumaatama. Waraana kumaatama kana nama lamaa sadiis ittiin fakkaatiin koottuu qawwee hiikkadhu hin jedhamuun. Kanaafuu jaarsummaadha jedhee Jawaar. Qawwee hiikkadhu maalii osoo hin taane araaratu barbaachisaa jedhe. Gaafa sadarkaan qawwee ka'e namni kamuu bakka kanatti jawwee dogoggortee jirta waan kana sirreessii waanuma jiru. Ila gartee Oromoo tana wanni amma ammoo wanti akkasii wanni jedhamu jiru walumaa galatti kan dubbatame nageenni barbaachisaadha warri lolaa jiru hunduu lola dhaabuu qabaadha. Kuni ammoo balaa miti. Kanaafuu ebaluun kun gantuu ebaluun kun waanuma kaleessa dalayinee iyyuu dogoggoraa isa jedhu namatti dhagayama jechuu kiyya walumaa galatti warra irra Jawaar Mohaammed gantuu godhe kuni warra kanaan dura kaleessa irra illatti nu duulchisaa bayan haaluma kanaan nu dogoggorsanii jennee fudhachaa jirranu. Itti yaadaa isinis waan godhaa jirtan. Hedduu nu ajaa'ibee jiran. Hedduu nu ajaa'ibee. Nagayeen haa bu'u jechuudha. Yoo sadarkaa kanatti namni gantuu ta'e kana waan jennu hin qabnu malee. Tokkummaan Oromoo barbaachisa. Yoo san ta'uu baatte namni kamuu waan barbaadu argachuudhaaf hin ta'u. Maaliif jennaan Oromoon gaafa kun kaan irratti duulee kun kaan irratti duulee martuu waa'ee qabsoo Oromoo itti dhiise jechuudha. Garuu Jawaar kana keessa hin jiru. Inni kana keessa hin jiru. Nutuyyuu warri Facebook irraa wal fixa malee inni waan akkanaa qubaallee hin qabu. Waan itti amaleen hojjeta. Kaleessas hojjetaa ture. Gaafa OMN dhaabu akkanumatti bitaa mirgaan itti godhaa turan dhagaa. Osuma akkasii dhagaa irra buusan OMN gadi dhaabe. Osuma akkasii dhagaa itti guuraan wayyaane korkaa godhe. Wayyaane qeerroo kaasee uummata bakka jiru maraa qeerroo ka'ii jedhee garaagaranaa kaasee wayyaane dhaba godhe. Warra biyya alaa jiru hunda waraana adda bilisummaa Oromoo eltiraa jiru. Warra diyaaspooraa jiru. Kamaal galchuu eessarraa gale? Jaal Daawud Ibsaa eessarraa gale? Kana hunda qabsoo qeerroo fi qarreeti. Hin irraanfatinaa. Waa baay'ee haasa'uu dandeenya. Ammaa miti garuu gizeen isaa.
gaafa gizeen gahe waa mara adda hadda hiikanii walitti gadi haasa'uu waan ooluu miti jechuu kiyya. Kanaaf jarana jawaararras waan itti amane hin godha. Ani amma kana yaaddeesse ka jawaarii miti. Jette jettee fi warri feesbuuk irratti garaagaranatti uummata wanni godhaa jiru kuni Oromoo ammoo akka isaan wajjin hin dhaabbanne akka tokkummaan Oromoo laala'u godhaa jira. Isa kana hubadhaatu miti seena. Sinii gala. Gaafa isin likkii tartanii jettan ammoo ka kana caaluu qabannee isinii gadi dhufna la. Waan uummata keenya hunda guyyaa takkaan amansiisu. Sinii galaami warra tokko tokko ka dhukkubu. Wallaahi dhugaa isinitti himna. Uummata Oromoo waan guyyaa takkaan amansiisu qabannee dhufna jechuudha. Kuni dhaabbachuu qabaadha walumaa galatti. Jawaariin kallattii kamiinuu badii tokko osoo inni hin qabne maqaa balleessuun hin barbaachisu. Waan inni dubbate dhageenye gurra qabna numartu. Nageenyi haa bu'u jechuun yakkaa miti. Dhukaasni haa dhaabbatu jechuun yakkaa miti. Dhukaasni haa dhaabbatu jechuun qawwee hiikkadhu jechuu miti. Isinii galee warroonni beekaa fakkaattanii keessa maraattan rabbiin isin haa fayyisu. Isin agartanii isin wanni takkaattiin isin mul'atu nageenyi maaliif bu'aadha. Nageenyi maaliif bu'aa ammoo nama jibbu naan galu. Nageenyi maaliif bu'aa warri jettan rakkoodha. Nuti waraana adda bilisummaa Oromoo jibbaa isaan qabnu. Isinii gala. Garuu da'oo waraana adda bilisummaa Oromoo da'eeffatanii duula namarratti banuun gaarii miti. Kana sirreeffachuu barbaachisa. Isinii gale sirraa'uu waan qabudha. Qawwee jennee jirra bar qawween furmaata bar qawwee bara marroon harkaa qaba bar lafa kaayee jechaan hin jirru bar waraana gahaa qaba marroon laakin ammoo wareegama dhufaa jiru qannasuudhaaf mariin barbaachisaadha. Hidhannoo hiikkadhuu miti bar yoo walii galuu dadhaballoon itti fufaa bar isinii gala araara buusuudhaaf yaalamee yoo araarri bu'uu baate. Walii galtee yoo ta'uu baatee lolli itti fufaa bara akkanuma bara addunyaanis akkanuma bara jiran waan biraa of keessaan qabu bara araara jechuun marroonis waan barbaadu saniin kaayaa amma araarri bara kamarroo bichaa miti bara ka'an jechaa jiru walumaa galatti Tigraayis jechaa jira bara mootummaan Tigraay Abiyyi irraa waan barbaadu qaba waan san lafa kaata marroonis waan barbaadu qaba waan san lafa kaata gaafa wanti sun ta'eef araaratti seenuu danda'a yoo wanti sun hin taaneef lolli itti fufaa jechuudha nuti ka jechaa jirru kanuma. Wanti jawaar dubbatellee isuma kana lola dhaabaa wajjiin mari'adhaa rakkoo jidduu jiru mariidhaan dhumatudha. Isa kana ammoo deeggaruu yoo kabaanneetiin lolli dhaabachuun qabu itti hafuuf ka jennu taate wallaahi lubbuu hedduutu wareegamuu danda'a ammas wareegamaa jirti. Kana rabbiin keeriyaa godhu jechuun barbaachisaadha. Akka kiyyatti kuni waan namarratti duulchisuun qabu qawween akka furmaataatittis osoo ta'u. Nageenyi irra caalatti waan dura carraan laatamuu fi qabu jedhee fudhadhaan. Namni yoo rakkoon itti jabaattee dirqama ta'e loluu qaba dhugaadha. Amma dirqamee lolaa jira waraanni adda bilisummaa Oromoo sa'a kanatti. Maaliifii mootummaan carraa kennaaf hin jiru wajjin dubbachaa hin jiru Oromiyaadha ammoo itti dhiisuun sirrii miti ofirraa ittisaa jira waraanni adda bilisummaa Oromoo. Kun amma sirriidha laa. Yoo mootummaan ammoo koottaa waliin dubbannaa waan barbaaddan isinis kaayadhaa mootummaan kana barbaada jedhee mootummaallee waan tokko lafa kaa'e. Nama bakka buufatee waraanni adda bilisummaa Oromoo illee namni ijaarsummaa kana seeneen dubbatamaa yoo dubbiin ta'uu baatte ammas waraanni itti fufa jechuudha. Akkanuma wanni amma addunyaan godhaa jirtus nuti amma bifa kanaan osoo diqqoo dubbiin fooyyee godhate yaada jedhu akka dhuunfaa kiyyaatitti xiinxalle kiyya kana. Isa ammoo qawwee hiikkadhuu maalii jawaara kana dalaguun qabu namoonni tokko tokko ka bara 2018 keessa yeroo Jaaldaawud Ibsaa fa'a waraana isaanii galchansan irratti obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee Jawaar Mohaammed fa'a. Sanniin fa'aa fiddanii jawaarsan ittiin deebi'u dhugaadha. Waan akkasii innis hin godhu warra. Isinii gala uummata keenya. Kanallee wal amansiisuu qabnaa jechuu kiyya. Gaafa jawaar dhufee waan bara 2018 sanitti ka deebi'u yookaan Baqqalaan ka deebi'u taate gaafa san Oromoon bal'aan wanti kuni kaleessallee dogoggora dalagame har'as mootummaan kun hin amanamu kanan dalaginaa jedheeni haga danda'een gorsuu qaba. Isaanis kanan beekan jechuudha. Jawaar fa'as waan dheengadda bara 2018 ni beekan. Har'as ammoo isaanis waan kanarraa akka of qusatan. Hubachiisuun barbaachisaadha malee duulli amma jawaariin badaa fakkeessanii namoota kaan jabaa fakkeessanii Oromoo jidduutti giccitii uumuudhaaf godhan kuni eeggatamuu waan qabudha.
kuni waan ummanni hundi waan akkana dhaabaa waliin jechuu qabudha. Nama maraataa wajjin yoo utaale namni martuu maraataa ta'a waan taateef namoota waan akkana godhaa jiran kana obboleessa waan akkana ammaa ooftaa. Eenyutu akkana jedhe ati eenyuuf eenyu gootee kana akkas gooteetini waan akkana ooftaa dhaabbadhu. Hunduu Oromoodha. Ka dogoggora qabu sirreessuu nurraa eegama. Bakka rakkoon jirutti kan addeeffanna. Maaf kanan jenne Facebook inni tole, Photoshoppii, qibibbirii godhuun tole kanuma tolfataniituma profaayilii irra kakkaayachuun maal faayidaan isa? Kaleessa maan jaalatinaare? Har'a baqqa namaawwan nama lolchiisuuf namni martuu profaayilii irra nama kaa'achuu jalqabe. Maaliif beeytanii? Uummata waliin naqaa jiranii bara. Namni gaafa nama waliin naquu jalqabe maal godha beeytanii? Ebaluu sun goota jedheetti. Foto isaa wanni keessa seenee kaameeraa wanni kana keessa godhee babbareechisee profaayilii irra kaa'ata. Qabsaayaa sabaa jedhan. Maal godhaa irra inni namoota kana Oromoo qabsaa jira osoo garuu Oromoo diigaa jira jechuudha. Namni guyyaa takka waan saba kanaa dubbate qabsaayaadha. Guyyama takka Oromoof jecha namni sagalee ta'e qabsaayaadha. Isin warra wareegama kafalee wayyaanee kuffise jawarmaa amma qaballeessuu dhiisi. Namni guyyaa takka saba Oromootiif jecha takka barreesse qabsaayaadha jedhee fudhadhaan. Mee nama akka Jawaar gahee olaanaa taphatee sadarkaa mootummaa tokko kuffisuu keessatti qooda qabu kana dhiisi. Namnummaan barreeffama takka barreessee Oromoo firii. Firii Oromiyaa. Firii Oromoo jedhe wallaahi uummata Oromoo biraa galata qaba. Kana waan irraanfatamuu hin qabne waan taateef nama umrii isaa saba kanaaf ifaaje badaa fakkeessanii dhiyeessuun safuu wallaaluu beekumsallee natti fakkaatu jechuu kiyya. Kanaaf nuti nama kaleessa jaalannee profaayilii irra kaa'annee har'allee profaayilii marraa qabna. Jecha keessaniin ammoo nama jaalannee profaayilii irraa gabbuusuu hin dandeenye. Sinii gala hayyuu kiyya jedhee dhiifama. Hayyuu kiyya jedhee nama kaleessatti amane. Hunda isaanii jaaladharras. Yoo isaan dogoggora dalagaa jiraatan iddoo kanatti dogoggora deemaa jira sirreeffadhaa je'an malee. Ati gantuudha, ati akkasii, ati maarree inuman jedhu siin jaala. Hin jaaladha. Doktor Tsaggaayee Araarsaa. Wanni isa na jibbisiisu tokko hin jiru. Garuu jecha isaa irratti dogoggorri yoo jiraate bakka kanatti maaf akkana jedhamee sirraa'uu waan qabuudha jedhee astaayatii kiyya kennachuu hin danda'a. Kana jechuun ammoo jibbuu miti bara. Jibbuu miti bara. Sigale yaaduma kiyyaa bara. Malee bakka tolchee babbareechisee profaayilii irra kaadhee nama lamaan sadii bakka takka baasee qabsaa'ota sabaa. Nama mootummaa tokko kuffiseetiniin aangotti uummata obbo Dhiyoo baaseef kan galata hin galchine ati eenyu galata galchuudhaaf Oromoo qabsoofta? Qabsoodha kun amma duuba. Amma kun qabsaayaa jirtaa ati amma. Qabsaayaa jirtaa? Ayyee qabsaayaa jirta itti fufi. Itti fufi. Nuti kaleessa gaafa tishartii Jawaar uffannu, tishartii Marroo uffannu. Har'as hin uffanne. Wanni takka wanni jijjiirame hin jiru. Wanni qabsaayaa Oromoo jidduutti rakkoo fidu takkallee hin jiru. Har'as nama Oromoo diiguudhaaf deemaa jirutu utaalaa jira malee barreeffama tokko namni qeeqa garagalaa walirratti kaasu Oromoo jiru. Garuu qeeqni kuni qeeqa sirriitii fi qeeqa sirrii hin taane jira. Bakka qeeqa sirrii ta'etti bakka kana sirrii. Bakka sirrii hin taane bakki kun sirrii mijanneetiniin yaada sannutiis akka nama sooshaal miidiyaa irratti gahee olaanaa taphachaa tureetitti waggaa afran kana keessatti. Waan tokko dhiyeessuu waan kun sirriidha kun sirrii miti jechuu dandeenya jechuu kiyya. Laakiin wayita kana jennu Jawaariin jabaa kiyya jedhee Dr. Tsaggaayee kana akkana akkana jechuun nan barbaachisa. Dogoggora guddaa. Kunis qabsaayaadha sunis qabsaayaadha. Dogoggorri bakka jirutti waan akkana akkana jedhe garuu kuni ammoo sirrii miti fooyya'uu qaba jechuu danda'an akka yaada kiyyaatitti. Kun ammoo arrabaa miti ka. Arrabaa miti. Addallee nama qooduu miti beeki. Waan Oromoo miidhaa waan taateef sirraa'uu qaba yaada jedhuudha. Yaada isa inumaayyuu mootummaa kana waliin dubbatuun hin barbaachisu isa achii darbatuu qabna jedhu kana ammoo suni waan danda'amu miti. Odoo isa darbatuun danda'ame suni waan bareeda ture jechuudha. Irra bareedaan isaayu ture. Garuu san gochuudhaaf haalli mijjaa'ee jira, wanni marti qophaa'ee jira darbachuudhaaf kanallee yaaduu barbaachisa. Kanaafuu haga gaafa humna godhatanii nama san darbataniititti. Mariidhaan malaan wayitti deemuun waa maraafuu furmaata jedhee ilaalan akka kiyyatti jechuudha. Yaada mariin hin godhamuu inuma jedhamu kana kuni yaada dogoggoraa ta'uu qaamni kamuuyyuu anaa mitii daa'imni illee hin xiinxalliti jechuudha. Kuni siyaasa illee hin barbaachisu beekaa.
sinikala mari walingona lolle hadaba tujachun siyasa yum barbaachis kun malifi nagayaf dursa kennu jechu nagayaf carra kennu nagayaf karakaawu nagayatu dursa jechu lubbu waregamtu hadaba tujachun barumsa yoka digri yoka malumma sin barbaachis sigale nageni si barbaachis hadabdu jechun barumsa yokan doktora tau yokan professora tau hin barbaachisu malif jannan nageni wa marafu furmata dabdu Atis dabat. Kuni malum masih berbaik. Karena nama ni kamu unjat aja cuci ya. Karena apa? Naga ya, nara tu awal ini mari anu kata utahate. Wanu majal kabe sini kah esani fali. Ummat naga ya jiddu bahasa ni. Absoti senu aja cuci. Lolan dabu yo kajer amtu. Tigrai is karena murtes suka. Lolan dabu yo jadi. Ummat naga ati fala berbaik suka. Adunya ni sekarang ti berbadu kat sini kalam, yokani umani naga ya nama negara warga me mali jatun entau. Lolat apa yang kerja nama abu, hamari acut. Himari anu gah kerja nama ummat naga jitu timit amu falah berbadu. Amu wani berawan ni jurunjuru kesakan nama le. Karena abi akam itu nara ramnu jatam. Hindu bannu, inara ramnu yu mitisanu. Ya ada wajin Hindu bannu, sanu yu enu tuh bannu. Mautum mana injer Abi ya, mata mafakanya, mau tuh mana itu dia? Warna kau yang kata ni dia mau wajib mari gora jadi injen neighbor. Karena ya ada kakak saya jawari. Namni lola juru martu lola abu kapada. Karena aku lola abu kau jadi cungki abi ya wajib nojatta hop pitamir kani tu talum ma berpacis. Dia lola abu aje cung abi ya wajib jadi cumiti. Karena aku karena seresum berpacis ada. Nanti orang ada bersumpah romo. Ujol lete na tu bosan ajar. Yo marro lena racik abu berbadan. Jal kamal hebo marro walin jira. Kanafu yuka mal je cuba berbadan ishi. Isu makan ada bi. Warana ada bersumpah orang mau ujol lem bosan ajaran kero oroboti. Ujol lem akanaf si itan. Kanaf jarak kedua anim berbadu. Yo akac arram otom mangkuni mariti deme marim berpaci sa. Sini kala. Isakan awak ketiad dan ergaki ada berfaham berbada. Tokumma oromo ratti. Dulia oromo adadi gula afnam toko banajru. Hedu nama gadisisa. Serawuk apa jadi adaan. Anak mayo kan ajaru. Jawar isakan awak kena jadi timiti. Jawar. Waggota. Barakum alamafi kudan irakasiya kalau kau setopi atiti. Wanti sahanin jadi amin injuru duli sarat indula amin injuru tak kada gaya simbeku debi debi saya simbeku. Wan demu sana mor rakana gara angker. Hakak abna nifal mana nimo na. Akasi dubin jawar Muhammad. Uga kabata uga rat amana karasiri kabata. Enunu acing kabu enunu asing kabu. Itti dema hinin jifata kesa bayawa mara. Karena avi yada wal mormuno majuru. Bakat aku korang jiru, wasir resu nama jiru. Namun ni beramu, wari ada wal murmu wal amurmu. Namun ni jiddu kan ada entani orang mau walin nak ajar tan, dapat dah adara. Dapat dah me. Wari koman tille, namun tak kena kalah debin debisina. Nama furet ini, nama toko hayu fakese, ebalung kuning absawa tak sabar jadi umat arat tiposi god. Wakwan umman ni jara kanam beine, malif kan aku tak gafat dah dur. Obbalai sorak kong ke mali. Wanti ati jarak anak kofah calalte umat ke sabah stef atau bas stef posti gotef. Oromo da sabbonan oromo kapsayan oromo na umalaman kana na umasadin kana. Maaf kana kod ajirta. Ati am oromo jara jirta ma oromo di gajirta gafat da. Edu gajet te akas jet te risa. Gafat da maaf kana gota. Wanti ati kod ajirta ma oromo da habu akabale gafat da. Inni garu kara isa ati siyasa beka ijuwar. Sini kalami tu bin inni siyasa beka. Namni sacala siyasa beka unjur. Maka. Karena aku ni buat akan kamu, wan serau kamu wan tadi, hasil rau je cuba berpada, akasi. Karena wan tijur wan berawan di sini injen nunjuru. Karena akasi tiademnu, badi nama tinala nama wajah cunim berbaju su, badi nala tinama tinala nama dumum.